Kaardii keenya nama nuuf ta'a jedhu, nama of biyya kana geggeessuu danda'a jedhu filachuudhaaf an akka dargaggeessa tokkotti qophiidha. Kan namatti tolu, paartiin morkattootaa hedduu jiru. Isaan sun illee filannoo kana irratti hirmaataa jiru, haala utuu waliin qoodinii jechuudha. Kanaaf filannoon kun hunda kan hammate, hunda galeessa kan ta'e ta'uu isaati. Filannoo kana keessatti dubartoonni gahee guddaa taphatu. Dubartii jechuun utubaa biyya tokkooti. Dubartii jechuun nageenya biyya tokkooti. Nageenya biyyaa irratti illee yoo ilaalle, dargaggeessi gahee guddaa wanta qabuu fi filannoo kana irratti illee nageenya isaa eegsisee, sagalee isaa laatee, mootummaa naaf ta'a jedhu filachuu irratti illee gama hundumaanii qophii qabu taasisee gahee isaa ba'achuun dirqama lammummaatii jedhee yaada akka kooti. Naga qabeessa, haqa qabeessaa fi dimokiraasii akka inni ta'e hubadhee, nama kan biraas hubachiise akka dhaqee filachuu danda'uuf qooda guddaa dargaggummaa akka dargaggoo tokkootti nan ba'a jedhee yaada. Namni umuriin isaa waggaa 18 ol kamiyyuu filachuudhaafis filatamuudhaafis qooda gatii qabuuf, an akka nama tokkootti ofii kootii umuriin kana kee jirutti sagaleen kun biyya kana keetti qooda qabdi. Yoo an qaama kana filadhee bakka buufadhee, bakka koo taa'ee namni kun anaaf duub deebii laachuu danda'a kan jedhu toora xiyyeeffannoo kana qabadheen jira jechuudha. Filannoon geggeeffamuun immoo uummanni mootummaa naaf ta'a, paartii naaf ta'a jechuu filatee akka isa hoogganu gochuudhaa fi mirga qaba. Kanaaf iyyuu kara dimokiraasii mootummaa isaaf ta'u filachuu fi Sagaleen akka kan kootiitti sagaleen koo gatii qaba amma kan koo jechuudha. Mootummaa naaf ta'a, bor biyya kana ceesisuu keessatti gahee qooda guddaa qaba jedhee, keessattuu yeroo ammaa kana hiree amma of harkaa arganne, of harkatti arganne kana of harkaa baasuun gaarummaan qabu waan ta'eef, dargaggeessi kamiyyuu kana irratti qooda guddaa fudhatee guyyaa gaafa sanaa hiriiraan nannee kaardii keenya nama nuuf ta'a jedhu, nama of biyya kana geggeessuu danda'a jedhu filachuudhaaf an akka dargaggeessa tokkotti qophiidha.